እባካችሁ Zaalika. Een Banana zaalika qawali. Zali sinaa godhu banu laa. Maal feet? Bani isin jedhu laa maal feetan maal? Maal Kaamila walaan bantu? Maal barbaadda boo? Haa? መጋረጃ jala dhaabadhu. Caaltu. Aboo Caaltuun hin jirtu, maal barbaadda? Ulaa banii isin jedhu. Eessa banasa, maal feet? Calsi haa godhu gad. Eh? Bani ulaa. Eessa ganama dhufe? Aboo eessa maaliif dhufte? Kaamila walaan jala bantu ati? Maaliif dhuftee dheekaa? Waan fedhe dhufe, bani ulaa. Aboo maal barbaadda bee, maal barbaadda, hin dubbadhu kaa. An ka jedhu eenyuun mari'attaniiti daa'ima kitaanisuuf olii gad deemtaniiti haasoftaniti? Eenyus daa'ima kitaansuu deema siin jedhe? Haa? Eenyus siin? Eenyu si hime? Ee. Abbaan fedhellee yoo naa hime daafii bani. Caaltuu illee asuma keessa Kijibaa siiftiiti. jechuuf jedhe kan namni sun nuti kitaansisuu hin deemnu. Haa? Namni nuti kitaansisuu hin deemnu daa'ima ittiin kijibaa namni si hime sun. Kijibullee caaltuu illee amma asuma keessa siiftiiti. Ulaa kanarra bantame. Eenyus siin jedhe, Caaltuun as jirti? Abbaan fedhaa jedhu abbaan maaf caaltuunis bira jirti, daa'imis mana kana keessa jira, atillee asuma keessa jira, ulaan irraa bantame sitti meedda. Dafi ka. Dafi kaayee isaa maal taatisaa, Caaltuu wayiitu as hin jirtu. Kaamila ulaan bantu jedhan. Aboo ulaan cabsinii gattaa. An ka jedhu daa'ima kitaansina keessanii daa'ima dhiiga olii gad ooftanii maal irra qabdan qoy. Daa'imni Isi kana daa'ima kee kanaa kitaansu isin jedhe bara. Eenyu oduu kijibaa si fidate, kijibaa namni si. Maaltu si galche bakka fedhe haa edaa isin waan nu haasofnu dhaga'u, waan akkas taanu dhaga'u jettaniiti manatti waan hin taane teetanii walii waan agartan jechuudha. Eenyu si hime? Maal si galche abba. Namni sun sitti kijibee sin jechuuf jedheera. Abbaan maan fedhaa himu, amma ulaanarraa banii sin jedhe bara Oromoo. Ulaa baruu deebiin cabsinii, ulaa warra ulaa rabbashin dhufanii firraa gassi haa baasan. Kaamila, ani ulaa kana caccabsee seen garuu ulaa kana caccabsee seenaa shugguxii mataa bakka lamaatti si baasan. Ma Ulaa bandafe. An barbaruun deemuu siin jedhe bara, warra ulaa rabbashin. Hin bantaa, banii sin jedhe, jaalatiin sun taane dirqii kan kee. Yaa hara yaamanii firraa gassi haa baasanii akka beekanitti ka'an tiyyaa laalle hin banuu, yoo feetee cabsitee seenta malee. Hin bantu sin jedhe, Kaamila. Yoo dhiirummaa qabaattee namichuma dhiyoo tana laala akka itti olii gadi si oofe abbaa manaa san. Sanuma yoo daffartee jiraatte cabsisee. Dhiirummaa ta'e numarra dalayti malee abbaa manaatti irratti akka isiin hin dalayne argitee miti. Atamma ulaa ni bantamoo bantu jedhe, Kaamila. Ulaan irraa ni bantamoo bantu. Caaltuun as keessa jirti, beekaa cadhifte malee asuma keessa jirtiiti. Ma ulaan irraa bana. Caaltuu wayiitu as hin jirtu, daa'ima keetillee hin agarreen. Daa'ima keetuu hin beeknu nuti, daa'ima keetuu daa'ima wayiitu hin agarreen. Ayi. Kanaafuu amma ulaan bantamoo bantu dha. Ulaan banuus hin jedheerti, dawwaluu abbaa manaa dhufee firraa si gadaa baasu. Siif abbaa manaa illee anatu ol isin dhiite laal. Maal ol nu dhiitta miti, teetifoo ol dhiitamte deemtati akkuma gaaf duraa godhatti sana agartee mi abbaa manaa. Abbaan manaa mana kee irraa maal qaba? Abbaan manaa jaartii tiyyaaf daa'ima kee irraa maal qaba? Na waliin fuudhe. Jaartii Na waliin daa'ima dhache. ta'e irraa dhufte, biraa dhufte san laala deemite, bira bultee dhufte san amma ganamaan dhuftee akka sheexaanatti mana namaatti irra hin deddeemini. Atamma kanaafuu sa'aatii kana ulaa kana bantamu bantu. Ni bantamu bantu, Kaamila. Yaa Bob, yoo ulaa tana cabsa seena jettee yaadaa qabaatte. Cabsee seenaa sin jedhee caccabsaatiiti. Maal cabsitee seettasa? Ulaa cabsee seena. Dhiirummaa samii hulaa cabsite sa, hulaa namaa wayii hulaan teenna. Kaamila, sima akkanaan jedheemi. Hai. Si yaani adabachuu diddeemate. Ati bar maal barbaaddaa sin jedhas malee kan dhaabanneef akka nama adurree dhadhaa suuftuu. Yoo la isin yoo eenyuun taatan daa'ima kiyya kittaansisuu fi eenyuun mari'attanii eenyuun wannaa jettaniiti qabatanii deemuu fi waa hunda xumurtanii taa'artan. Miti daa'ima kee. Wanti miti daa'imni siyyuu hin fakkaatu deem. Akkana, Kaamila. Sin fakkaatu daa'imni, deem. La akkanumaam sin jedhe. Daa'imni kiyya yoo na fakkaata kiyyatteemi. Daa'imni Caaltuu fakkaata ayyee kan keetii miti kan isiiti deem. Kanaafuu ulaan irraa banni sin jedhe. Hin bantamu bantu. Hai. Ni bantamu bantu. Hin banuu sirraa sin jedhee bar, deemi kaayoo deemte. Hin bantu miree. Ee. Hayyee, wal agarra, hayyee. Maa Mee wal irratti dhaadachaan olin ati. Akka isif fincaaniif illee ulaa kana gabbaatanii mana fincaanii osoo hin argamee har'uma wal Assalaamu agarra. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii qabna, nagaa fayyaa keessanii jirtanii itti nagaa qabna, alhamdulillah. Egaa har'aan tana maaliif daa'ima qabattanii baalxoo uffattanii as teessan jechuun keessan hin oolu. Taaltu, nagaa gaafadhu. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Jirtuu, baga jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isiniin jecha. Egaa maaliif asitti argamne irra, eessa deemuu deemna? Deemuuf deemna, bahuuf deemna. Har'a mana keenya deemuu deemna. Mana keenya maal gochuu deemna? Daa'ima kittaansisuu deemna jechuudha. Maaliif gisee kanatti yoo daa'imummaa kanatti yoo kittaansisanii booda hin dhukkubu. Kanaafuu amma kittaansisuu wayii jedheen daa'ima kittaansisuu deemuuf. Waa deemnee mustashfaa dhayne. Irraa murree dhufnaa waa inni siyaasa qayyoon oole dana rafuun hin jiru. Dhufnaa egaa akkuma agar beektanii hajjiin bayaanii galuun kutee jira. Ammallee hin dhufnaa hin dhufa jedhee kalillee kun hin dhufa dhufeetinii caaltuudhaan wal argee caaltutti wanni mari'adhu jira walitti araaramuu barbaada Itoophiyaatti achi erguu barbaada maarree ta'a jedhee waan baay'ee haasa'ee asii deeme. Nuti ammootu karaa fursaa waan hin argatinii jecha sa'aa tana inshallah namni gadi ba'a jedhee waan hin yaadu jennee yaadne jecha gabbaane. Akkasii amma yeroon tun ganama subiidha. Nama ganama subii irraa muran ijoollee ka beeknu warra ollaatti as jira irraa tana keessuma dhufee ta'in namni haala kana jira sanii dhageeffachuu jira hajjii ta'e yoo fi sa'aa tana dhufu shayxaana namtichi sababa sanii dhageeffachuu jira garuu ganamaa abadan hin dhufin sa'aa tana subii kanaan jechuun waan inni asii godhu hin jiru. Asitti kun daa'ima ganama subiin kaanee geessuuf deemaa akka nama guddatu Itoophiyaatti nama guddaa jira ka yoo osoo fuudhaganii nama qaanfachiifne kanarraa furanii asitti ammoo ijoollee xiqqishuu tanaa caaltuun ammumaa wayya boodana jalaa miidhamaa jette ofirraa mustashfaa dhaquudhaaf kaane jechuudha rabbi alaa fisuufi. Garuu caaltuun dhiisii amma irraa mursiisinii suuta irraa mursiiftaa yoo nifiis jala dhukkubillee hin beektu daa'imni haa jabaatu xiqqisho jedheeni lammaffaa ammoo hajjiin dhiyeenya kana haarisa ta'eetumaan nu eegu jira dalagaan isaa nu eegu qofa taate jechuudha akka baanee gallu. Booda rakkoo karaatti nutti uumamullee hin beeknu jennee isiin ammootuyyuu amma ijee daa'imummaa kana waan takka hin beeku muradhee fi dhiisee yoo inni hin beeku hin jiru yeroo tana dhukkubu. Yeroo booda yoo jabaate ammootu ni dhukkubaa jettee kaatee diddee. Egaa yoo booda xiqqoo guddate hin dhukkubaa amma garuu maan beeku waan ta'eef ammuma wayya. Ammallee mursiisee. Amma waan inni garaan nyaateef maal beektaa haffaaza uffata jedha. Madaa san inni shaganii madaa shaganii miti. Inni ashagunatti fakkaata kan daa'ima guddinyaa koo irratti arge gisee tokko ashaganii guyyaa lamaffaa akkasitti irraa hiika. Guutuu ashaganii san fincaanare. Xiqqishuma hambisa waan namatti fincaa'u bichaa. Bakka sanii dhiisan akkamitti yaanii ashaganii gubbaan haffaaza itti hiita. Saniifuu ofirratti fincaana. Inni gubaa iyyuu fayyisaaf. Fincaan dawaa fincaa eessa dhugattuu dawaa namni miila murameyyuu duraan Itoophiyaatti itti fincaa'e itti nama itti fincaanatu argina fincaan. Ayyo dawaadhaan fayyaaf yoo fincaayyuu. Amma argita torbee tokko yoo Garuu mi'a beekan hedduutti akka sodaadhe haffaaza sanii wajjin walitti ukkamamee inni fincaane waan walitti bilchaatu na fakkaata maal. Laa waan tokko sodaatin kan daa'ima godinyaa kiyyaa torbee tokkotti fayyeef maashaallaa. Maashaallah dafee. Qorichaan kennaniif waan itti diban kennaniif ishiin achuma tootti dibduu torbee tokkotti fayyeef maashaallaa. Ani amma wanni akka irraa murre barbaadeef tokkoffaa hin dhukkubaayyuu siin jedheeyyuu mire waan yoo dhukkubee ati mana hin jirtu mana warra ollaa jirta. Mana warra ollaa kanatti daa'imni kun yoo fi boo'ee ganda namaa rabbashee jedhee booda manatti as deebi'uun kee hin oolu. Asitti as deebinaan immoo hojiin daa'ima sirraa fudhachuun hin oolu jechuudha. Yeroo inni achi iyyee iyyuu namni mumkin dhaga'ee amma hajji warri ollaa kun nama haaraya manni kun illee manni isaatti galee nama mana yeroo amata dheeraadhaaf cufaa ture namatu keessa jira hin beeku malee silaa beeke min zamaana achitti amma yoo na fi daa'ima achi boo'u arge ni dhufa jechuudha. Amma kun uummataatti keessummaatu namatti uummata warra ollaatti keessummaa itti dhufee jira. Haga ala kanaatti ta'anii kun ijoolleen isaanii asii wanti jechuun jirti jechuudha. Isee inni ijoolleen ala kanaa haasofte hunda dhiiroo hajjitu dhufe moo. Garuu nama isaanii miti namarra ollaattu keessummaa isaan bira dhuftee saniif keessummaan deddeemu jirti dhiyeenya kana isaan biratti illee jechuudha. Girrigirrii tana keessa daa'ima kan kee kana osoo amma irraa muruu baattee yeroo hajjii dubbiin hajjiin kunillee si haarisuu dhiisee si eeguu dhiisee jechuudha. Halli dubbiin hajjii tun argattee hajjiin si eeguu dhiisee ofirraa si irraaffatee illee mana keetti nagaan deebite osoo irraa murte akkasitti tasgabbii qabanatti fakkaata. Amma yeroo amma jiru kana keessatti yeroo akka maleetti jechuudha agulii. Yeroo jechuun kiyya amma yeroo tana hajjiin daa'ima fudhachuuf halkanii galgala ganama taa'ee bitti jira gurgurachuuf maallaqa guddaa argatee haa ta'u dhugumaan fudhatee biyya galuu deema taan ergadhee jira isallee fudhadhee gala jechuu jira. Ergachuuf hin deemu yoo inni ergadhee jira daa'ima immoo fudhadhee humaa galaanii jechuu jira waan lamaan keessaa waan inni rakkateefu daa'ima galgala ganama dalagaa godhatee eegu jira saniif osoo dhiiste xiqqisho. Warra ollaallee mana lama qabu warri sunillee mana lama qabu waan ta'eef tokko naa kennaniiru amma barbaadde keessa taa'e jedhanii naa kennaniiru galatooma naa ulfaatan isaanillee. Dhugaa dubbachuudhaaf ani barri koo cufadhee kalaas daa'imuma kiyya faana taa'a maallee boochisarreen hin boochisu yoo ta'u. Yoo dhukkubee boo'e jechuuf malee ati maaliif Inshaallaan dhukkubu rabbi jira. Ati amma ka jedhu ani. Wayi war nama tokkotti wayi himte akka absumaa daa'ima irraa godhu deemtu. Nama tokkotti namni zaalikaa fi warra ollaa kana yoo taate malee. Zaalikaa bira akkiin nam tokko hin jiru yeroo asitti himtu. Warra ollaa kun hin jiru kan otuma teenyee buna dhunnu kaleessa. Boruu ganama daa'ima wanni gochuu deema malee nama tokkotti namnee fi Amma akkati godinyitti gosa. Daa'ima kee fudhattee achi geessuu dhufte hin beekan jechuu isaa. Hin beeku eessaan. Yoo akka tasaa dhaqee gaafate illee garuu ni shakku wayii namaa mana. Zaalikaa faana waluu hin jaalatan yoo warra ollaa sana ta'e hin beeku malee. Ishii Zaalikaan faana dhiyoo argaa tana waliyyuu hin danda'an. Dhiyoo tanaa inni ariitee isiin jala fiigdeti garuu yoo hajjiin ka waa'ee isaan beekamu yoo barbaade waa godhatee deemaa sanumaaf taate malee. Zaalikaan otoo argite jabana mataa irratti cabsiti yoo ta'e maal kan itti mudhiise. Zaalikaa tanallee hin ammanin ati. Zaalikaa tanaan beekaa wal guddifne anasisee. Amma si biratti akkanatti fakkeessitee asitti lolti malee gaaf tokko ani ilaala du'ee dabara malee ana dura ajjeefte malee hajjiin kaamilaan ajjeefte hajjiin shuquxii mataatti na qabe. Dura jechuun osoo inni shuquxii mataatti na hin qabe. Ana ajjeeftee dura lubbuuti jena baaftee booda isitti dabarta. Malee ati maal waan taateef anaayyuu dubbachuu na dhogitee naaf isa jidduu seentee akkana mataatti jettee ilaali ijatti quba ija kaa'u. Yoo inni shuquxii ol baafate fincaan na qabe jetteetuma fincaan na qabe. Walitti sin dhiiftee. Walitti sin dhiiftee haasa jeesuttee baafatte. Hajji caaltuun amma osoo dhufee caaltuu ajjees hajjiin osoo jedheeni shuquxii mataatti qabe. Deemi ajjeesi kun as isu jirti jettee matarra si geessite bakka ati raftuttu. Maal lubbuu ishee guyyaa meeqa dhalatte isheen? Maal beekan ati shakkaa jira. Akka daa'ima kan ati fudhattee mana hin jirre illee akka sa'aa ati dhufte dhufaa garte. Egaa damsa ati ol seenan hima dhufe. Xiqqoo naaf itti turree jedhan dhufe. Ani odeeffannoo mana kana keessa waan ta'u jiru takka lamaan isitu quba qaba natti fakkaate. Isitu himaa fi jira. Zaalikaan akkas gooti jettee yaaddaa? Ani zaalikaan akkas gootee amma bakka silaa wayita teettanii buna dhugda warra ollaatii fi isiyyuu mana ati taa'u jirtu san silaa agarte jechuudha. Warra ollaa kaanitti himte isin buna dhugdan. Osoo manuma ati dhugaan taa'u jirtu kana daa'ima geeffatu jirtu kana beekte qaata daa'imni keetii fi isiin wal jiru. Daa'imaa fi caaltuun daa'ima as geeffattettee qaata daa'ima keetii yoo argisiifte garuu isiin mana san argisiisuu dhabuu tolchitee jirta. Amma illee ittiin himin zaalikaan amanaa hajjii fi zaalikaan waliin jaalatan jettee. Zaalikaan nama akkasiiti nama akkasii natti hin fakkaatan. Ani maal beeka ani garuu ani akkas jedhee shakkaa jira. Yeroo ka ammaa kana namnummaan duniyaa tanarra deemu iyyuu tokkichi hin amanamu. Namni Namni ka mana amanamu. har'a nagaa kanatti borsitti garagala. Ilma namaa jaaladhu malee nam tokko iyyuu hin amanin. Rabbi iyyuu natti amanaa jedhe malee silaa ka amannu taate guyyaa ruhii ta'e na furu nuuf himaa ture sila. Amma sa'aatiin illee dhiyaatee ka egaa deemnu. Amma yaa daa'ima xiqqishaa kan amma ganamaan kaatee dhiiga irraa buusu amma dhiigami. Maal egaa daa'ima 10 guyyaa 10 maal dhiiga qabdi? Maaliif daa'imni dhiiga hin qabdu amma muran hin dhiigu daa'imni bakka biraa muran fakkeenyaaf hin dhiigu. Maal dhiiga qabdi? Dhiiga qabdi. Zaalikaa. Zaalika. Een Banana zaalika kan maaliif? Zali sinaa godhu bu banu laa. Maal feet? Bani isin jedhu laa maal feetan maal? Maal Duulaba keessa. Eessa? Kaamila walaan bantu? Harka jala qaba. Makkarajaa jala dhaabadhu. Caaltu. Aboo caaltuun hin jirtu maal barbaada? Ulaa banii isin jedhu. Eessa banasa maal feete? Calsi haa godhu gad. Eh? Bani ulaa. Eessa ganama dhufa namichi? Aboo eessa maaliif dhufte? Kaamila walaan jala bantu ati? Maaliif dhuftee? Waan fedhe dhufe bani ulaa. Aboo maal barbaadda bee maal barbaadda hin dubbadhu ka. An ka jedhu eenyuun mari'attaniiti daa'ima kitaansuuf olii gad deemtaniiti haasoftan isin. Eenyus daa'ima kitaansuu deema siin jedhe. Ha? Eenyus himi. Eenyu si hime? Eh. Abbaan fedhellee yoo naa hime daafii bani. Caaltuu illee asuma keessa Kijibaa jirtiiti. jechuuf jedhe kanan sun nuti kitaansisuu hin deemnu. Ha? Namni nuti kitaansisuu hin deemnu daa'ima ittiin kijibaa namni si hime sun. Kijibullee caaltuu illee amma asuma keessa jirtiiti. Ulaa kanarra bantame. Eenyus siin jedhe caaltuun as jirti. Abbaan fedhaa jedhu abbaan maaf caaltuunis bira jirti daa'imis mana kana keessa jira. Atillee asuma keessa jira ulaan irraa bantame sitti meedda. Dafi ka. Dafi kaayee isaa maal taate isaa caaltuu wayiitu as hin jirtu. Kaamila ulaan bantu jedhan. Aboo ulaan cabsinii gattaa. An ka jedhu daa'ima kitaabsina keessanii daa'ima dhiiga olii gad ooftanii maal irra qabdan qoy. Daa'imni Isi kana daa'ima kee kanaa kitaabsinu isin jedhe bara. Eenyu oduu kijibaa si fidati kijibaa namni si. Maaltu si galche bakka fedhe haa edaa isin waan nu haasofnu dhaga'u waan akkas taanu dhaga'u jettaniiti manatti waan hin taane teetanii walii wanna godhatan jechuudha. Eenyu si hime? Maal si galche? Abbaan maan fedhaa himu amma ulaanarraa banii sin jedhe bara Oromoo. Ulaa baruu deebiin cabsinii ulaa warra ulaa rabbashin dhufanii ofirraa gassi haa baasan. Kaamila ani ulaa kana caccabsee seen garuu ulaa kana caccabsee seenaa shugguxii mataa bakka lamaatti si baasan. Ma Ulaa bandafe. An barbaruun deemuu siin jedhe bara warra ollaa rabbashin. Hin bantaa banii siin jedhe jaarrattiin sun taane dirqii kan kee. Yaa hara hara yaamanii firraa gassi baasanii akka beekanitti ka'an tiyyaa laalle hin banu yoo feetii cabsitee seenta malee. Hin bantu siin jedhe kaamila. Yoo dhiirummaa qabaattee namichuma dhiyoo tana laala akka itti olii gadi si oofe abbaa manaa san sanuma yoo daffartee jiraatte cabsisee. Dhiirummaa ta'e numarra dalayti malee abbaa manaatti irratti akka isiin hin dalayne argitee miti. Atamma ulaa ni bantamoo bantu jedhe kaamila. Ulaan irraa ni bantamoo bantu. Caaltuun as keessa jirti. Beekaa cadhifte malee asuma keessa jirtiiti. Ma ulaan irraa bana. Caaltuu wayiitu as hin jirtu daa'ima keetillee hin agarreen. Daa'ima keetuu hin beeknu nuti daa'ima keetuu daa'ima wayiitu hin agarreen. Ayi. Kanaafuu amma ulaan bantamoo bantu ree. Hulaan banuu sin jedheerti dawwaluu abbaa manaa dhufee firaa si gadaa baasu. Siif abbaa manaa illee anatu ol isin dhiite laal. Maal ol nu dhiitta miti teetifuu ol dhiitamte deemtati akkuma gaaf duraa godhatti sana agartee mi abbaa manaa. Abbaan manaa mana kee irraa maal qaba? Jaartii tiyyaaf daa'ima kee irraa maal qaba? Na waliin fuudhe? Jaartii Na waliin teetii dhache? daa'ima tee ta irraa dhufte biraa dhufte san laali deemi ta bira bultee dhufte san amma ganamaan dhuftee akka shayxaanaatti mana namaatti irra hin deddeemini. Atamma kanaafuu sa'aatii kana ulaa kanan bantamu bantu. Ni bantamu bantu kaamila. Yaa Bob yoo hulaa tana cabsa seena jettee yaadaa qabaatte. Cabsee seenaa sin jedhee hin caccabsaatiiti. Maal cabsitee seettasa? Ulaa cabsee seena. Dhiirummaa tamii hulaa caccabsitesa hulaa namaa wayii hulaan teenna. Kaamila sima akkanaan jedheemi. Hayi. Si yaani adabachuu diddeemate. Ati bar maal barbaaddaa sin jedhas malee kan dhaabanneef akka nama adurree dhadhaa suuftuu Yoo la yoo eenyuun taatan daa'ima kiyya kittaansisuu fi eenyuun mari'attanii eenyuun wannaa jettaniiti qabatanii deemuu fi waa hunda xumurtanii taa'artan. Miti daa'ima kee. Miti miti daa'imni siyyuu hin fakkaatu deem. Akkana kaamila. Sin fakkaatu daa'imni deem. La akkanumaam sin jedhe. Daa'imni kiyya yoo na fakkaata kiyyatteemi. Daa'imni caaltuu fakkaata ayyee kan keetii miti kan isiitii deem. Kanaafuu ulaan irraa banni sin jedhe. Hin bantamu bantu. Hai. Ni bantamu bantu jedhe. Hin banuu sirraa sin jedhee bar deemi kaayoo deemte. Hin bantu miree. Ee. Hayyee wal agarra hayyee. Maa Mee wal irratti dhaadachaan olin ati. Akka isif fincaaniif illee ulaa kana gabbaatanii mana fincaanii osoo hin ta'in argaa mee har'uma wal agarra guyyaan keenya har'uma. Yaa boo garaa keettifuu beelta sitti si ajjeefti waas dhaabattaa miti deemi nagaan nu as faraarrayi. Caaltu argite jirta. Hin amanini gisee asin jedhe wayi dhugaan seeta. Hin himtu. Caaltu fajjii waliin jaalatanii naan jetteemi. Si himee jira an gaafa inni shukutii mataatti na qabe akka itti isiin nu jidduu hin caaltu na qabe jettee baafatte. Atamma isheetti mee jettaare. Warri ollaa hiyyeeti bilbila hin qabani bilbila hajjii wal beekani. Isaanis ollaa nama haaraya. Eessatti hajjii wal beekaniiti dawwalanii itti himan. Yoo nama biraa ka biraa itti himtee jiraatte yoo zaalikaan hin himin ati nama biraatti illee himtee jirta. Yoo zaalikaa himuu fi baattee nama biraatti himee feettee shakkitee nama biraatti illee himte jechuudha. Nama tokkotti hin himne. Khalaas hayyee si- Zaalikumaaf isaan. Khalaas isima himeef ka'a. Isima himeef shugguxii matatti qabee yoo nama hunda gazzarazzartee bira kutte. Matatti qabee shugguxii. Ishiin inni albaate kaayoo shugguxii argite. Shugguxii arginaan isii waan Isheen fedhe guyyaa meeqa dhalatte mee? maal beekan. Shugguxii matatti na qabnaan kala hin deebi'a naan jettee na dhodhoofte naaf isa jidduu baatee bara duraan na ajjeeftee sitti dabbirte. Maarree jettee laala akkanatti mataa ol qabatte. Kanuma. Hono gisee shugguxii inni ol fuudhe. Dhiifama nuu godhe. Kaamila sibbadii qaba naan jette. Wallaahi kaamila sibbadii qaba. Hajjiin badii tokko illee hin qabdu. Ati nama gaarii nama fincaantu na qabe. Naaf si jidduu baate. Baafatte. Haala hundaafuu rabbi jiraa dhiise. Hundaafuu rabbi jira. Haqa deemuu baanus guyyaa biraan deemna. Kalaas daa'ima achitti deeffadhu bakkuma sanitti bakka Qoy, sanillee zaalika illee hin garsiisin. Nama tokko abbuma fedhe iyyuu hin garsiisin. Namicha kana ilaalladhee akkasitti deema malee hin deemu. Amma gadi hin baatu ka ammaa miti bara xiqqoo turree booda deemta. Ani gizee meeqa gizee karaa dhufee deemee osoo ani si bira dhufuu deemu ture yoo namni arge karaa deebi'ee ammallee xiqqoo ture achi deebi'a. Yoo namni na arge karaa deebi'ee ammallee xiqqoo ture achi deebi'a. Osoo akkuma lax jedhe kana seeni akka ati achi jirtu hin beekan. Hin beekaa. Hin beekan namni amma namni akkanatti eegu hin jiru. Amma zaalikaan dantatee sanii hin jirti. Hin jettee. Eewa saniif amma akkuma argitan daawwattoota keenya kun warra nuuf hin milkoofne. Akkuma isinuu walumaan quba qabnu kun waan jedhee hajjiin dhaggeettaniirtanii caaltuunis mana kana jirti daa'imni illee mana kana jira kittaansisuuf daa'ima deemu ni deemtanii quba qabaa daa'ima keenya deemtanii jedhe kana jechuun nama oduu takka takka waan mana kanatti ta'uu jiru guutuu isaaf achitti geessutu jira jechuudha. Kanaaf dirqama wanni hundi yoo iccitii taate malee haala amma jirru kanatti namuma tokkichaayyuu amanuu dadhabne jechuudha. Namuma amanuuyyuu hin dhabne jechuudha. Lubbuu namaa namni lubbuu ofii baasuuf jecha lubbuu saddeet dabarsee si kenna jechuudha. Kun akkuma argitan. Inshaallah guyyaa biraa akkuma nu jedhe san daa'imni akka laasaa jabaatu xiqqoo yookaan ammoo guyyaa muraasa booda deemnee hajjii kana gara yoo furmaanni itti argamee qabsiisuu kan dandeenyu taate qabsiifnee yoo qabsiisuu kan dandeenyu taate illee yeroo tana dabarsinee irraanfachiisnee gizee biraa geessinaa warruma ollaa sanillee yaani hedduu takka isaan irraa fuuqaanfachuu jira isaanillee dararree hundaafuu isin haala mijeessuu rabbiin jedha du'aa godhaa waan isin yaaddan rabbi isiniif haa guutu jedha du'aa godhaa fi caaltuuf illee daa'imaaf illee jechuudha. Akkasii isinillee hajjiin illee daa'ima arguuf akkana cinqamu jira. Isinillee isin garsiisa inni xiqqisho jabaate daa'ima. Hajjiin na fakkaata moo na fakkaatu jedhee isinuu murteessitan hajjii fakkaata fi hin fakkaatu guyyaa biraa yoo isin garsiisne ammaaf ammoo nuuf milkaa'uu dide. Jinniin isaa fakkaata. Amma mana keessa tattaa'u kalaas dalagaan ta'e cal jenne yoo mana keessa teenne malee yakkatti isin gabbaataniif catta laalee bara kalaas deemu hin deemu ulaa tana dura. Geejjiba amma garaan salphannaan hin kutan. Amma osoo faxariin dhufee beeki. Amma osoo faxariin dhufeemi fiifuu faxara isaatiif wasitti hin dhaabatu jechuudha amma akka isaatitti nu shawwade asiin deemu deemiire nuti asiin deemnuuf hin deemu inni teenne eena isaan hin deemu eegan deemu jedhe waan deemu nan se'anii ani nyaadhee deebi'ee deeme amma yoo barbaade akkasitti jalaa baafanna inshaallah yoo dandeenye. Hundaafuu yoo fi hajjiin ulaa tana duraa ka'uu didee kan nu dararu taate illee waan irra geenne walitti kan deebinu ta'a hanga xumura. Yoo ka'uu dide kan poolisitti dawwalla. Itti dawwallaa waan ta'u ammoo walumaanuu agarraa isinis ni beeksisna jechuudha yoo dandeenye viidiyoo waraabne. Kanaafuu daawwachuuf asitti argamuu keessaniif hedduu takka galatoomaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti.